Irbuu gaafa gooltuun Sumaalee gootota keenya nyaate, gaafa abdiin Oromoo biiftuu dhokatte taate,
Gaafa lola eenyummaa kana raddaa shinniigaa. Gaafa ilmaan abbaa tokkoo dhiigni falmate dhiigaa. Amantiif manaan baane jechuudhaan dubbatanii eenyummaa isaanii qofaaf shiftaadhaan gubatanii. Oromoo jennee baanee musliima jennee hin gallu, amantiif hin qabsoofne jaallan ofirraa hin qallu. Walumaan biyyee taanee seenaaf ta'uu dandeenya jechuun diina didanii dhuman goototni keenya. Musliima yoo taanes yookaanis kiristaana, amantiif ganda caalaa oromummaan nuttaana jechuun kaayyoo isaaniif afaan tokkoon ka'anii gooltuu Ziyaad Baarreetiin soora biyyee ta'anii. Guyyaa elemoo qiltuu qabsoo hidhannoo labse. Guyyaa kiyyoo Ziyaad Baarree woboo mo'ichaan cabse. Guyyaa uummanni Oromoo diddaa garbummaaf ka'e, guyyaa rasaasni woboo tokko jedhee dhoka'e. Guyyaa gaddaaf yaadannoo, guyyaa irbuu shinniigaa lubbuu aarsaa godhanii nuuf dhangalaasan dhiiga. Guyyoota kabajamuu Oromoon qabu keessaa ebelli 15 galmee seenaa irra teessa. Guyyaa magarsaa barii, guyyaa gadaa gammadaa nuti Oromoodha jedhan. Guyyaa shiftaan Sumaaleef loltoonni Ziyaad Baarree amantiin qooduu fedhan. Guyyaa Muuhee Abdoo, guyyaa Boomaa Mitikkuu lagaan wal qooduu didan. Guyyaa Higgasuu Bantii, guyyaa falmataa sabaa dhiigaan tokkummaa fidan. Guyyaa Faafaam Dooyyoo, guyyaa Irraanaa Qacalee Oromoo ta'uu labsan. Guyyaa Marii Galaan, guyyaa Dhaddachoo Boruu siyaasa amantii cabsan. Guyyaa Dhaddachoo Mul'ataa, guyyaa jireenyaa ayyaanaa seenaa isaanii yaadannu. Guyyaa Gumaa Eebbisaa, guyyaa Gumaa Sumaayyoo baasuuf wooboo abdannu. Guyyaa Nadhii Gammadaaf, guyyaa Laggasaa Wagiif dungoo qabsiifnee teenyu. Guyyaa gootota qaaliif wooboo wareegamaniif siidaa yaadannoo keenya. Guyyaan kun guyyaa caalti, guyyaa mul'ataaf abdii warra beeku biratti dhuguma seenaa qabdi. Egaa miira keessa galtanii hin gammadinaa firaa, hin gaddinaa yaa firaa, ani walaloo miti dhugaan dubbachaa jira. Eeyyaan duuna isaanoo haa du'u malee fandachi inni farsoo dhandhamate. Hin duune magarsaa barii inni qabsoo dandamate. Haa duutu malee gadheen garaasheef nyaattu. Gadaa gammadaan duune goota maqaan jiraattu. Haa duutu malee raatuun maqaatiin fayyaa. Jaalmo'ee Abdoo jira hin duune jechuu wayya. Haa duutu malee harreen nyaattee hin dadhabne. Jira Boomaan Mitikkuu gootni fakkaatti hin qabne. Haa duutu malee yartuun garaan sheefalti. Jira falmataan sabaa, jira Higgasuu Bantii. Warri haqni miidhatee saba Oromootiif dhale. Hin duune Faafaam Dooyyoo, jira Irraanaa Qacalee. Ofii gaddaan miidhatee nu bu'a malee garaan, jira Dhaddachoo Boruu, jira Jaal Marii Galaan. Warri siyaasa lagaaf siyaasa amantii didan, jiru goototni Oromoo warri mul'ata fidan. Iboolaan siyaasaa, kiroonaan siyaasaa haa duutu maleessa. Goototni irbuu shinniigaa jiru warri kaleessa. Woobooni warri irbuu shinniigaa warri buusan dhiiga. Berzidee hin beekan guyyaa ayyaanaaf cidhaa, selebireeshin haaliin isaanii bosonaaf mana hidhaa. Gosa nyaataaf dhugaatii hawwiisaan qabdu oomaa, corroqaaf hiddi mukaa siif wuskiidha siif cooma. Maatii kee faana taatee suufii uffatteen ooltu, miidiyaattis as baatee mirqaantee biyyan gooltu. Bosonni gamoo keeti, bosonuun nyaata keeti, isati kaayyoo fiigdu gadheen gowwummaa seeti. Leenci eessuma keeti, qeerransi si'iif fira, maatii kee faana ooluuf guyyaan siif dhufaa jira. Atis ni kabajatta guyyaa tokko as baatee, gaafa kaayyoof abjuun kee hiikamtee dhugaa taate. Maqaa kee xureessanii badii malee hadhooftee, utuuma si jibbanii seexana nurraa oofte. Tokkicha lubbuu qabdu yartuu kan nurraa dhoofte. Ati abaa oof miti, atoppiiduu oof miti, Oromoodhaaf qabsoofte. Hundumaa isaa dandeessee rakkinaaf beela cimaa, maal jedhe yoon si faarse noobo waa'ee kee himaa. Of kennaa keenya jedhu kan nuuf of kenne morma, waardiyyaa keenya jedhu kan nurraa eegu orma, boorrataa keenya jedhu leenca saafela korma. Eenyu jedhee si waamu jecha maaltu si ibsa, maqaa kee meeshaa caalaa hamilee keenya cimsa. Kan lolaaste bishaan miti, dafki kee kun nuuf dhiiga, galaana ta'ee nyaatee garbummaa nurraa diiga. Lola'ee dhangala'ee cobee nafu dafki kee, utuu nafiin lakkaa'amee siif kennama haqni kee. Anaaf jetteeti ati beelaaf dheebuu obsite, anaaf jetteeti ati dafka kee kan cobsite. Anaaf jetteeti ati siree bareedaa dhiiste, anaaf jetteeti ati dhagaa gogaarra ciiste. Anumaaf jettee kan ati daggala teessu, kaadireef kaabineen kumna amma kee hin geessu. Anumaaf jettee dhibee keef yaala dhabde, anuma kanaaf jettee diina kan kokkee qabde. Ani hirriba rafaa fedhu gamootti hin gala, ati immoo anaaf jettee filatteetta daggala. Kanaafin siif walaleessee jechoota koo tarreessa, dafqa ati buuste kanaan bilisummaan barreessa.
jettee geerarte. Ergan obbareen teenyee irbuu sabaaf hin kaadhaa cireef laaqanan beeku yeroon argadhe nyaadhaa. Kan hin keessa jiraadhu bosonni gamoo kootii bofniyyuu summii waliin bobaa koo jala looti. Aduunis na waxalee bokkaan utuu na reebuu argadhees bishaan dhugee dhabuus danda'ee dheebuu. Kiniina suun argatin cabuus baattadhee eela hidda mukaa sooradhee dhabuus danda'ee beela. Ijoollummaatiin ba'ee utuu maatii koo yaaduu guyyaan du'a koo geenyaan dhukkubus utuu daaduu. Osoon jiraachuu danda'u waa'ee jireenya koo dhiisee anis nan hawwan ture osoo fuudhee waliin ciise. Ani yoona dooktara osoon baradhee qo'adhe fedha foon koos osoo hawwuun miira namummaa to'adhe. Jireenya dhuunfaa koo dhiiseen diina re'ee kaachisa riphee lolee adamseen dhahee biyyee nyaachisa. Tasumaan dhaggeeffadhu olola gamtuuf yartu yoo na baruu barbaadde bosona dhuftee abartu. Aduuf qorra cimaa kaayyoof jettee obsitee dafqa ijoollummaa kee bosonatti cobsitee. Fedhiif hawwiilma namaa kaayyoof jettee mo'attee cidha keef hin sirbine fedha foon kees to'attee. Utuu saba kee fiigduu harka yartuutti cabdee lubbuu tokkittii qabdu Oromoof jettee dhabde. Ati hin duune tasumaa boris seenaadhaan jirta maqaan keeyyuu rasaasa abjuu waan badee jirta. Eeyye isaan adu'an malee warri kaayyoomma seenaa. Ati hin duune goota koo jabaadhu ilma seenaa jabaa koo ilma seenaa. Warri awwaalcha kee inaaffaadhaaf diige tasa lafan qabatin lukti isaanii yoo fiige. Keessa keenya jirta siif dhaabnee siidaa seenaa siidaa dhagaa miti siidaa dhiigaa feena. Inni akkas illeen cabee lafeensaa ala ba'ee anumaaf siif jedheetu jooree huqqataa ta'e. Inni akkas dhala dhabee fayyaasaatti maseene anumaaf siif jedheetu ba'ee daggala seene. Inni akkas fala dhabee garbummaa keetiif gaddu inni sanyii namaatis ittiin fakkaatin baddu. Inni akkas bosonatti bari'uu baraa obsu anumaaf siif jedheetu kan dafqee dafqa cobsu. Utuu argitiin tuffatin yoo feete dunuunfadhu salphina tuun uffatiin wooboo kee kunuunfadhu. Dhaba dhabda didneerra jedhiin saba caba cabde qabda lamuun fedhiin caba. Abbaan barbaade abashoomee nafxanyaa jala fiiguyyuu abbaan fedhe garaan coomee dhangaadhaaf dhugaa diiguyyuu abbaan fedhe irbuu ganee garaaf qoonqoosaaf sirbuyyuu abbaan fedhe afaan banee shanee jedhee nu jubbiyyuu. Ani shakku filannoo koo sabaaf bu'aan deggeree naaf ta'a jedheen jaalladhe abdii boriiti egeree. Abbaan fedhe achaa dabu abbaan fedhe immoo haa cabu. Anutuu woboon koo jiruu guyyaa tokkoof sodaan qabu. Utuma bashaan maraatee uffata isaanii cirani ani eenyu haadha isheen sodaadhu utuu woboon koo jirani. Dololloo keessa ciisee danda'ee qorraafaduu jireenya qannoo dhiisee anaaf kan lubbuun badu lubbuu isaa gita hin qabne kan saba isaaf wareege duroomuutuu danda'u anaaf siif jecha deege. Ilaal gootni isa kana goota kaayyoon isaa haqaa sagal nutti hin faarsinaa gaddeebii quufte raqa. Nan qorre natti oo'ee jedhee dhibeen himatu aangoo fi kabaja kee yoo laatteef hin simatu. Afaan meeqaan faarsinuus kan galatoomaan jenne waaqni ofiisaa gaditti tiksee oboo nuuf kenne. Bosonni mana keeti biyya abbaa keetii jirta yartuuf gantuu boojitee diddus rataasaan jirta. Kichuu koo muriin xobbee guddattu ilma wareegaa dafiitii faachaan gali gullalleettiin si eega. Lubbuu kee gita hin qabne saba kee faarsaa laattee corroqa lagaa dhugdee bishuuf agamsa nyaattee waadaaf irbuu gadabaa utuu miidhamtuu baatte. Injifannoodhaan kottu jabaadhu nuuf milkaa'e murannoof mudannoo kee dhaloota boriif kaa'i. Eeyyee heloo dhiiga koo heloo kaarrayyuu atin dhiitamin jedheen bosona jirarrayyuu heloo biyya koo heloo finfinne ormi sin nyaatin jennee dinnee bosona linne sirraa qolachuuf jedheen seenaa nafxanyaaf hamaa siifan bosona jira naaf hubattaatu lama heloo sanyii koo nagaadhaa ijoolleen aayyaa orma jalaan si baasa abshir yaa walloof raayyaa heloo yaa baale ijoollee waaqoo guutu utuun bosona jiruu ati tasumaan duutu iftoominaaf jaalala ati naaf qabdu argee lamuun buqqaatu jedheen lolaa jiraa mararge heloo lammii koo yaasa gujii boranaa garbummaan jaarraa hedduu sirraa deemti barana ijoolleen sikkoo mandoo yaa warra shaashii arsii
Anooboon dhufaan jira dafii dhaamsa dabarsi. Hangan gaafa dhufuutti isin nuuf ta'a dawwaa warri baddaa salaalee jabaadhaa ijoolleen shawwaa. Qabsoo qeerroo fi qarree abshaalummaan butanii jabaadhu Oromoo koo tasaa addaan nun kutanii. Yoo shiftaa siin jettes warri abjuun laayyoo ati maluun dhiisin deemi mala kaayyoo. Dhugaa faana jira qulqulluudha garaan kee nuti soqee jira dirreedha karaan kee. Irbuu baattee jirta ofii kee dhaga'i ilma laggee wagii bakka yaadde ga'i. Saroonni yoo duttes imala keen dhiisin tasa of dagatte si keen duufuun ciisin. Waan feete odeessitus warri kaayyoo deege akka isaaniif miti waaqatu si eege. Ilaatis simbirroo koo dhaamsa koo ittiin naa ga'i. Bakka isaan jiran mara deemiiti bira ga'i. Ilaamee yaa makoodi ilaamee yaa simbirroo yaa ishee baddaa sayyoo. Yoo bosona gubanis kan si oolchu waaqayyo. Waddeessa balleessanii gubanis baala daamii dhidheessatti baqadhu makoodii isheen gidaamii. Yoo feete alaltuu irraan gibee ceetee qubatta utuu daabbussiif jiru akkamittiin gubatta. Beekta golaaf ala ishee bakka fedha kee teessa yoo feete gaararbaarraa kaattee solooloo geessa. Tarii imala keetii yoo gara muggii geesse adaraan hin dhoksiin waan gurra keen dhageesse. Anfilloo keessa ba'ee gara begiitti tarii waan baabboon keessa jirtu atumtillee naaf bari. Mandii deemee dubbisi imali gara najjoo naaf jajjabeessii darbi warra naqamtee farjoo. Gaafa ambootti seentu ilaali midaaqanyi nagaa gaafachuun dhiisin adaraa kee jaalsanyi. Shaambuutti naaf imali biyya dhaloota marroo caaltuu dubbisii darbi gootitti baddaa warroo. Umurii naaf dheeradhu jiraadhu bara dhibba hafuura baafadhuuti barrisi gara kibba. Yaa isa anaaf jedhee gara bosona lixee yaa isa anaaf jedhee barasaa qabsoon fixee yaa isa anaaf jedhee kattaa keessa jiraatu yaa isa anaaf jedhee firii agamsaa nyaatu yaa isa anaaf jedhee irriba dhabee muguu yaa isa anaaf jedhee booruu bishaanii dhuguu yaa isa anaaf jedhee hongeef aduun isa waaduu yaa isa anaaf jedhee dhukkuba kootiif aaduu yaa isa anaaf jedhee utuu qabuu deege yaa isa anaaf jedhee lubbuu isaa na eege. Yaa isa anaaf jedhee gantuuf yartuu gacciru yaa isa anaaf jedhee bayee bosona jiru faachaaf mirgaan naaf gali argadhati moo'icha adamsituu keetti immoo rabbaa buusu boo'icha. Bara fuudhee dhalchatu bara qotee galchatu dargaggummaarraa kaasee anumaaf siif jedheetu rifeensa lama baase. Atin garboomin jedhee qabsoo sabaatti cichee anumaaf siif jedheetu rifeensa biqilche. Atin dhaanamin jedhee bakka kee kan dhaaname anumaaf siif jedheetu koreedhaan waraaname. Utuu garaan beela'uu diina re'ee kaachise numaan ifatti baasuuf dha'ee biyyee nyaachise. Gaafa duun lafa cirtu yartuu magaalaa ciiste kutattuu wooboo keetii loltee si gammachiiste. Kana qaansiif falmatu kunoo akkasitti jira goota waaqni nuuf kenne nuuf jajjabeessaa fira. Korommiin godaa begii fakkaatti laggee wagii qeerransoon najjoo laltuu diina ajjeestee shallaltu. Addaan nu fageessanis akka ijaafa daamii baga nagaan geessanii gaanfuree isheen gidaamii. Ambooti hanga jalduu dambidoolloo hanga najjoo mandiiti hanga baabboo giddaati hanga arjoo jajjabduu akka feerroo yaa ishee godaa gimbii yaa obboleessa qeerroo yaa kutattuu ishee dambii. Kan du'een jennu du'i murtoo keessanii baga jaawwala garree warri har'a geessanii. Ilaa akkasi gaafan taa'ee buuree yaadu al takka takka gaafa dharri moo'ee dhugaan dhabu bakka gaafa guddaaf xiqqaan dhabu madaalaaf akka waa'ee geree keenyaan eegee horiitti shakka gaafa hundumti woobootti jibba roobsu akka bokka abjuun koo abjuu taatee abdiin anarraa sokka warri akka xaddee wooboof jibba haatu tuultus ololaaf oduu nuuf xurii qeensaan taatu. Ilaa ati jibbi abaari inni lubbuu siif laata ati dilbii ol kaa'e inni jamu kaa nyaata. Wooboote tuffattu sin siif bosona jiraata. Ati shiftaa jedhiiti maqaa balleessi malee waan ata deemaa jirtuuf tureera erga nuuf gale. Ilaa shiftaa jechuuni na hubadha. Shiftaan qabsoof haqa Oromoo shiraan kan laaffise qeerroof qarree Oromoo dha'ee kan naaffise. Dhagayi yaa tiru shiftaan gabtuu caale dhalateeyyuu hin jiru. Ilaa shiftaani kanuuskiif cooma nyaatee mangaagaan isaa furdate aadeet darraatti dhalatee finfinneetti isa guddate. Saba nagaaf qulqulluu saba sabatti hin maqne irreecha bishooftuutti boolla tokkotti hin naqne
waan hedduuf gaddineerraa boonyes dhangalaafanne gantuun dubartii ulfaa sayyootti hin galaafanne eenyu kan garbummaa jaarraaf nurra tursiise eenyu miilla kaffaaloo kan ajajee mursiise eenyu kan garaaf jedhee biddeena gumaa nyaate eenyu kan haadhoo fi dabarsee ormaaf laate isinuu beektu firaa isinitti muun dhaqu dhugaanis dhadhaa miti yoo guban iyyuu hin baqu ay bara dubbanna jennee bara eegne maleessa kan daraaraa ajjeese geetaachoodha kaleessa tokkummaa wayya jennee obsinechi barana kan nadhii ukkaamsise haagoos mitiim jarana summii jaal daawwit nyaate takilaa'ee kan faale dhuguma as giidomtuu aangoodhaan kumaa caale utuu isaan hin eeyyamne tasumaan citu ture miilli kaayyoof kaffaale kan dabarsee nu kenne gola keessa nu fiigee oppiidiyoodha miti kan mana hiyyeessaa diige kan fuudhee gad darbate qeerroo koo qabee mormaa dabaa nama keenyaati maaliif komanna ormaa egaa utuu addaa olii qimsi tarii yoo taateef dhaamsa saabbaan gaanfa cabse ollaan immoo jajaamsa kanaafu midhaan jechuun boqqolloodha kan darban naan lafan buune shiftaa jechuun jarattiidha kan saba isaaf jedheen duune jabaadhu gaa yaa gantuu dhaaba shiftaa gaaf tokko qiliinxuutti tafkii faana dhiichiftaa haqaa qashee dubbadheen gadda ofirraanfachiisaa natti hin qabamin gantuu kaayyoon na dubbachiisaa elaa kaayyoon lootorii miti yaaliidhaan namaan baatu kaayyoon mootorii miti yaabbiidhaan namaan taatu kaayyoon buddeenis miti ilkaan qurxumsee nyaatu kaayyoon xiiqii haqaati qannonnee keessa kaatu dhibee dawwaan qabneedha boqonnaa namaan laatu xiiqiin ilma kaayyooti abbaan kaayyoo mul'ata dukkana cimaa keessatti afaan baasee dubbata kanaaf woobooni gootonni shinniigaa saba isaaniitiif warri buusan dhiiga kennaa waaqni nuuf kenne gidni isaanii hin dhalatu lubbuu kee kan nuuf eege waaqayyoon haa galatu akka yaada diinaatiif silaa yoona duuteetta galfata saba keetii laggasa harkaa fuuteetta bakka nadhii feelamoo dhuguma nuuf buuteetta hamtuuf mortuun sin argin diinni kee haa gufattu kan facaaste isheen margin jiruu isheetti haa mufattu siinaahee guumaan qaroo isaan siyaa tiksu gufuu diinni siif kaa'e fuuldura keetii haa jigsu faacha fudhuu kottu milkaa'e of kalii qe'ee abbaa keetti nagaadhaan nuuf galii iji diinaa sin argin yoo arges haaraa ta'u gaaddiin gaaddidduu keetii daaraa botoroo haa ta'u ati albuuda keenya ni caalta warqeef meetii kan sitti yaadu meenya haa baddu dura keetii riqicha bilisummaa lafeen nuuf ijaartanii qabsootti cichittanii bosonatti ijaartanii sammuun keessan cimaadha kallattii afurii yaada siyaasni siin hordoftan gantuu bobeessee waada daawwee kunuuf jiraadhu dhowwaataa gaafa rakkoo araarsoo jechuun si'i kaayyoon keessanis tokko warra irbuun tokkoomse ololli addan baasu gantuuf xawalwaalleetti rabbitti haa buusu naasu isa bosona jiruuf isa magaalaa jiru addan baasu gonkumaa asiif achi teessanis kaayyoon keessan tokkuma jabaadhu jaalabdii jabaadhu jaalamaan jabaadhu yaa sabaa jabaadhu yaa lammii warra kaayyoon tokkoomse addan baasu namni akka yihudaatti maddiis dhungate yakka tokko malee hidhaatti sigate yaa gichillee ilmaa yaa gammachuu ayyaana siduu bariirree jirra kaayyoo kee faana yaana jaaldaawwe guca qabsoo taatee akka dungoo cobdeetta bara baay'eef loltee diina roraa gobdeetta kaayyoo kee ganamaatti tasan beeku laaftee qaanii baay'ee keessaa tooftaadhaan nu baafte galfata lamoofaa irbulfinaan baattee bara jireenya kee oromoodhaaf laatte kaayyoo magarsaa bariif jaallawwan shinniigaa akka galma ba'u ga'uuf itti buuste dhiiga ulfaadhu daawwee ko kabajamaa namaa asiin nuuf geessetta kaayyoo ishee ganamaa ati fagootti ilaalta falaaffaloo yaadda dhibee mootee caaltee dhaqaaf gala aadda dhukkubni saba kee baay'ee si dhukkubee inni nu gubannu siinis si guggubee utuu abaaramtuu shiftaa siin jedhanii haayyu durummaa kee qircachuu fedhanii galgalaaf ganama irribatuu irrafiin bakkatti si eegnu tokkoyyuu tuu nafin farda mala keetti kaayyoo haqaa feetee riqicha haqaarra haqa baattee ceetee gammoojjii dandeessee gubaa saafaaf aduu baga as nuuf geesse dadhabbiin keen baduu kanaafu baankii cabsite jedhu ati baankii hin cabsine lola labsite jedhu ati lola labsine hoolaa namaas hin nyaanne qaltee re'ee fi lukkuu mana namaas hin gubne an kanattis hin shakku ofumaan ajjeesanii reeffa namaa bobeessu maqaa kee balleessuudhaaf jabbilootaan odeessu
Kana hunda obsitee arrabaaf jecha baattee yakkattiin si himatan koree walabaaf laatte. Odeessituuf yartuun ara isheen lafa cirti. Garbummaa ammayyeessuuf Oromoo haddaanirti. Tasa isaan hin dhagayin bokkuun harka kee jirti. Egaa irbuu seente dhiistee isheen galtus galteetti. Hidhannoo hiikkachiistee isheen gantus ganteetti. Gamni isa darbirraa wanta dhufu barata. Gantuun ammas nu yaachuuf ilkaan nutti qarata. Niitii faana ciisuunsaa uffata isaa baafatee walii qaadingiluu nu kimbilii galaafate. Kaayyoof irbuu ganuunsaa gantuudhaaf gurra laate. Jaal diinaraasiin iyyuu fira fakkaate nyaate. Kanaafi gaafa sodaate du'e albaadhessaaf dabeessi kan bakka lamoo bu'e jaalmarroo kee jabeessi. Gaafa gadheef waan badeen shiraaf laagaa ishee bantu hin dhaggeeffatin dhiisi oduuf olola gantu. Baga didda jaalsanyii baga didda jaalabdii dubbiin hiikkachuu suni kunoo warra bukoo qabdi. Baga didda goollichaa baga didda yaamarro araara dhugaa miti dubbii bara chaartaraa deebisuu feeti jarro. Bilisummaa isa dhugaaf ija kee woboorra kaa'e guyyaa walabummaa kee taa'i obsaan lakkaa'e. Shakiif shakakii dhiisi hin mamsiisin garaa kee woboo murataa faana itti fufi karaa kee. Filannoo nuti qabnu filannoo haqni dachaa dhugaa ofiif falmuudha goota ofii yaadachaa. Dhagaa nutti darbatan guurree walirra keenya da'oottiin ijaarrannee miliquuf jala teenya. Eeyyee filannoo nuti qabnu muuxannoon hambaa seenaa dhagaa bu'uuraa miti dhugaa bu'uuraa feena. Ijatti nu baranii fakkeessanis misooma. Sabni kun dhagaan miti dhugaatiin bilisooma. Filannoo nuti qabnu bishaanicha akka hin gogne qurxummicha akka hin duune isa galaana gogsu morma wal qabna humne. Galaanichis da'oodha qurxummiif da'oo ta'a. Kanaaf sagal du'ee sagal du'aa ka'a. Galaanichi hin goguuf tasumaan hir'atu itti tolee jiraata qurxummichi hin birratu. Fedhu keessa ciisa fedhu keessa kaata qurxummichi bishaanicha dhugee bishaan keessaa nyaata. Qurxummii bareedaan akka simboo qabu tasumaa matuma bakka taa'u hin dhabu. Eeyyee filannoo nuti qabnu filannoon xumuraa karaan qaxxaamuraa. Kan du'e lakkaa'urra reeffa walirra naqnee qabsoo finiinsuu qabna tokkummaatiin dammaqnee. Kan sabaaf wareegame kabajaan awwaallannee fuulduratti deemuudha kan cabe wallaannannee. Roorroon bor nutti dhufu kan darbirra jabaata. Qabsoo jabeessuu qaba filannoon jibbaata. Ukkaamsaaf roorroo diinaaf hin sodaatinaa hoomaa. Dhugaa waaqaata Oromoon qabsaa'ee bilisooma. Eeyyee kan eegaa roorroo fi gabrummaan maaf simatta deega. Asiis qabdii fuutii achis qabdii fuutii bifa jijjiirrachuun amala gantuutii. Boolla sagal qottus miliquuf hantuutii. Galaanni irra yaanaan hin haftu ni duutii. Eeyyee kan hin kaana Oromoon galaana qe'ee keenya irratti maaf keessummaa taana. Kan hin kaana Oromoon galaana gabroonfataa dhoofnee mataa gubbaa yaana. Seenaan jaarraa lamaa booree nutti taati gadi badiin namaa michuu nafxanyaati. Orma gammachiisee inni fira aarsu abashaatiif sirbee inni miyyee faarsu. Irra dhangalaasna galaana uummataa haqa saba kanaaf waaqni ni dubbata. Ka'ee qeerroo dammaqirra finii galaana uummataa waamicha nafinii. Haqa saba keetii faayidaan gurgurtee hin jiraattu yartuun Oromoo murmurtee. Kaleessarra har'aa qabna seenee fooyyee gadheen gadheedhuma garaachoftuun booyyee. Erga dhugaan sabaa xawal waalleen badde ka'ii ofirraa kaasi sanyii booyyeef xaddee. Teessoo wal jijjiiranii aangootti wal furanii harka aabboo kutanii harma ayyoo muranii. Minilik karkarroodha ilmi isaa immoo booyyee. Oromoon biyya bulchuuf hoomaan arganne fooyyee. Yaadachuuf baane malee godaanni isaa aanolee. Sirni abbaadhaaf hin taane hin beeku ilmaaf tolee. Sanyii minteef warqituu
warra onneen abiddaa habashaaf gadi hin jedhu diina ofii ofirraa hidda. Diinaaf hin jilbeenfatu nafxanyaaf harka laatee galfata warqeef mintee walloon hin beeku nyaatee diina ishee kukuffistee kuft ofiis goota taatee karaa oromummaa isaanii hin qoosan warri baatee. Kan nutu caala jedhan faashinii barrambisee of tuulummaa abashootaa dide qeerroon kamisee ofittummaa nafxanyaa qolee ofirraa darbate. An Oromoodha jedhee qarreef qeerroon sanbate hin feenu ormaan buluu of tuultuu ilaalchi jalloo yoo duunes Oromoodha jiraannes Oromoodha jedhan Oromoon walloo. Eeyyee nutis yaa walloo aarsaa shinniigaa qixxee seenaan isin yaadanna yaa gola sabboonummaa nuti isiniin dhaadanna. Eeyyee galmaan ga'aa gumaa calii calanqoof kan gaafa aanolee isintu galmaan ga'aa gumaa baasuuf lolee gaafa amantii mormee dhiigni loleele dhiigaa. Eeyyee galmaan geessu kaayyoof irbuu shinniigaa gumaa dabbasaa guuyyoo haayyuuf beekaa gadaa kaayyoo laggasaa wageef kan nadhii gammadaa abjuu eebbisaa addunyaaf kan jireenyaa ayyaanaa. Eeyyee galmaan ga'aa isin faana riirra isin faana yaana mul'ata Yoosef gammachuuf kana caaluu hundeessaa galmaan ga'aa dhiiroo diina barbadeessaa abjuu jaarraa abbaa gadaaf kan Usmaayyoo Muusaa maaloo dhugoomsaati haqaan bakka buusaa. Haqaaf fiigaa jirtu waaqni isin arga waaqni isin dhagaa kaayyoof irbuu sabaa. Eeyyee galmaan ga'aa roorroon irraa qoluuf qoroon isin waraantee anaaf akka toluuf fiiddeena wallaante haduu saafaa keessa dafqa kee lolaastee hanga jettu geessa dhiiga dhangalaaste. Anaaf manaa baate anaaf qawwee baatte soora biyyee taate anaaf lubbuu laatte galaa qabsaa'otaa yaa hambaa shinniigaa kan gad sirra yaa'u dafqa miti dhiigaa. Galatoomaa jettee ajabiyyaa dhugaa kee galatoomaa jettee. Oromoon dumaadha kan garaansa aadu qaroon siif hin boonye jira jedhee yaadu. Guyyootni darbanii baatiin dhufee sokkee waa'een kee aceekoo boqonnaa na dhorkee. Dagachuu dadhabne har'as nu guggubaa akka madaa qubaa muddee nu dhukkubaa. Biyyeen sittaa salphatu ekiraan kee haa boqotu harki dhiiga kee jigse yoomuu nagaan argatu. Galatoomaa jettee warra haqaaf du'an galataaf waammattee akka duutu beektaa kan dhaamsa dhaammatte atoo raaguu beektaa tarii dhoksaa beektee nagaa dhaammachuutiif galatoomaa jettee si galaafatte kaa
warri kaayyoon doomaa. Atumti galatoome ammaaliin galatoomaa. Situ sabaaf jedhee yartuu harkatti du'e. Situ haqaaf jedhee haqa faana bu'e. Situ xiiqeffatee kaayyoo faana malee. Galatni siif mala galatoomi malee. Hacee koo daadhii galaan. Galatni siniif mala galatoomaa malee. Galatoomaa. Yaadannoon walaloo kanaa gootoowwan Oromoo kan amantiin kutaan lagaan addan baanu jedhanii gammoojjii Shinniigaa keessatti Oromoof jecha wareegamaniif haa taatu. Ilmaan Oromoo manneen hidhaa keessatti dararamaa jiraniif haa taatu. Akkasumas jaal Nadhii Gammadaaf, jaal Usmaayyoo Muusaa, jaal Eebbisaa Addunyaa, jaal Jireenyaa Ayyaanaa, hayyuu Oromoo Dabbasaa Guuyyoo, Injiinar Tasfaa'uun Camadaa kan mana dabaa keessatti ajjeefame. Akkasumas ilmaan Oromoo hundumaa jaarraa kana keessas kan ukkaanfamaa jiran kanneen akka jaal Yuusuf Alii, jaal Abdii Raggaasaa, kan haqa Oromoof jedhanii mana dabaa keessatti argaman warreen akka jaal Yaasoo Kabbabaa, Gadaa Bultii, Addunyaa Keessoo, ilmaan Oromoo maqaa dha'ee fixuu hin dandeenyeef, akkasumas kumaandii poostii jalatti ilmaan Oromoo Maccaaf Kibbaa kan ajjeefamaa turan, kan gidirfamaa turan, akkasumas obboleessa koo kan loltuun mootummaa Oromummaa isaaf reebee ajjeese jaal Muktaar Kadir Ahimadiif yaadannoo taatuun jedha. Galatoomaa. Latii Caalii Likkaasaa, Finfinnee, Oromiyaa.